Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam jirtan? Nuti nagaya jirra isiniin jedha. Har'a Kadiirin prank gochuu barbaada. Kadiir irratti prank hojjechuu barbaada. Kadiir hojii oolee dhufaan jira. Amma bilbilee gizee gaafadhu dhufuu ka'inaan jedhee jira. Gizee inni dhufee prank irratti hojjechuu jedha. Nafaana tura. Prank kiyyallee ka ta'u gizee Kadiir dhufee as ga'ee ani akka hojii hojjedhu walii gallee jirra. Maal akka hojjedhu garuu aga silaa hin murtoofne. Suuqillee banuudhaaf yaada qaba, waa hedduu yaada qaba. Kana mootu har'a yaada kiyya jijjiiree jira. Hojii mootummaa yoo hin taane hin hojjedhu. Hojii mootummaa sanuyyuu mootu ani digirii nama baradhee ka qabu miti, garuu biiroo keessa yoo hin taane illee hin hojjedhu. Saniinuu mootu waajjira ati hin hojjettu yoo ta'e malee waajjira biraa hin hojjedhu jedhaanii. Kadiiri garamitti akka yaadu, maal akka jedhu walumaan laallaa. Actioniin Kadiir maal akka fakkaatu walumaan laallaa, nafaana turaa godhumatti. Amma Kadiir dhufee jira. Na wajjin turaa, waan Kadiir jedhu ni laallaa. Dhufee jira waan ta'eef na dhagaya. Na wajjin tura, callisee dhageeffadha. Seenaan. See. Faashaayee. Wayi gadi biyya galte. Aduun immoo maali? Na waalli. Maal beeka kaan akka dabbaramni mana keessa oollaa. Waan kophaa miti itti saafana. Kophaa kaa ijoolleen taphachuu yaa'anii. Maal hojjetaa jirta? Taatiin jira, maal hojjedhatte? Ee, dadhabee yaa Rabbi. Maal hojii qabna hojii? Aduun aduu miti haadha. Miti. Amma salaam illee na waliin jettu. Faashaayyeen dadhabee bareedda yoo rakkame. Akkasii. Dadhabee bara. Galatuma. Maal ture? Maal ture? Maal ashaan ture? Akkam hojii sin jedha argitu na argite? Ati sila hojii kana akka jettu hojii bakka hin hojjedha jettee malee maal gootare? Hojii bakka hojii asitti sii banaa hojii hojjetta, hojii maal, hojii kan barbaada barbaadda. Hojii maal naman ta'e? Hojii ol sii uuman jedheen yaan daree suuqiin dalladne yoon barattaa bakka Wayi fetti. gudi, hojii suuqii. Hojii suuqii kan maal? Ani hojii ani hojii ilaala, hojii mootummaa hojjechuu barbaada. Akkanatti qophaa'ee maaltu narraa deema laalla, dhageeffadha. Ani gisee waajjira hojjechuu jammare maaltu narraa deema jedhee uffata meeqa uffadhee qayyarataa oolee laalaa oolee, boorsaa meeqa fuudhee diradhee laalaa oolee. Hinde maal si barbaachisa? Ana guddi qabda ayyati. Boorsaa meeqa fannifadhee laalaa oolee, waa meeqa hojjetaa oolee, xiqqoo amma laaltuun xiqqoo naa ta'uu ooltu ka biraa immoo bitadha jedhee bira godhadhee taa'aa jira. Na ajaa'iba artaa. Maal si ajaa'iba? Biiroon hojjetu takki kun biiroon hojjetu. Akka ta'eeti miti, maaliif uffata uffataa? Anna maal si kofisiisan? Jechuun na dhageessa. Si jamaan hojii dhuunfaa nama hojjetamu ati hojii maal hojjetu barbaadda? Ani hojii, ani waajjira hojjechuu barbaada. Maa murteessinee hima? Maal? Hojii daldala hin dalagadhaa jetteemi. Hin dalagaa jetteemi. Dalagaa ni dalagaa jetteemi. Egaa dalagaa dalaguun anaaficha siif bichaa miti, anaafillee boqonnaa sammuuti. Hin dalagaa jette, ganama ijoollee timirti beetii geessite hojii dalagaa dalagaa jenneetiin akkasitti waan hundarraayyuu wajjin haasofnee irraa bire. Har'a kun maaliin duuba deebistee waa'ee hojii maal maal? Ani hojii. Naalli kee naan galle bara. Laali, hasaaba kiyya jijjiiree jira. Osoo waan fedhe ta'ee hojii dhuunfaa dalaguun barbaadu. Hojii mootummaatiin dalaguu barbaadaa sin jedhe. Sanuyyuu mootu hojii mootummaatu bakka fedhe osoo ta'e hojjedhu. Waajjira kee yoon ta'e. Maaltu? Waajjira keessan keessa biiroo akka na qaxaranii hin barbaada. Har'a ajaa'iba baaste. Maal irraa ajaa'ibni? Hojii mootummaa akkamiin seentaa? Hojii mootummaa maaliin seenuu barbaada? Na waliin biiroo ol barbaadda? Akka fedhe haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, garuu ani waajjira keessan keessa biiroo qaxaramuu barbaada. Tasuma hin danda'amu kun. Maaliif? Maaliif? Sila ati faallaa kiyya maa deemtaa? Inde ani hin hojjedhu nigdii odoo fedhe ta'e hin hojjedhu. Nigdii. Ati kisaaraa barbaadda? Ahaa. Hojii mootummaa hojjechuun kisaaraadha. Ati maa hojjettara akkas ta'e? Hojii mootummaa hojjechuun kisaaraadha jechuu osoo hin taane, dhageessa. Eshi. Ani kasiin jechaa yeroo duruma waan irratti murteessan sanatti hojjeta malee hojii mootummaa si jammar tokko barumsa kan keetti murteeffine takka jedhe. Eshi. Lammaffaa immoo hojii mootummaa waajirri kamiyyuu bar zim jedhaniituma dhaqanii hin galan. Akkamitti galarree duuba birrii barbaadanii? Birrii barbaadanii miti Rakkoo moo? koo kan osoo kenna gadi san kenna malee ani akkanatti qophaa'ee hojii mootummaa osoo hin hojjenne hin teenne dhugaa Har'a sin shirna jedha. godhuu barbaadde. Shiroo jechuun shir jetta malee ani hojii mootummaa nama hojjedha. Ati sila faallama hojii mootummaa hojii mootummaa sila faalla faallama haasoftaa namni biizinas akkatti hojii hojjetaa. Gudii qabdaa tabboonina milaali akkanatti laal irra qophaa'ee. Har'a kunis hin hojjetu har'a. Laali boorsaa fannifadhee laal akkanatti sana sana laal caammaa uffadhee laal akkanatti. Kadiriyye akkanatti laal caammaa ol qofaa osoo ofirraa qabaadhe akkanarraa deemu hojjettu waajjira sanii takkatti kadir kadir siin jedha hojjettu waajjira sanii takkatti darban bareedduu siin jedha osoo waajjira keessan keessa naqaxaran. Sitti haasaa bara. Sila har'a akkam akkam si godha? Ani hojjettu waajjira keessanii takkatti nan caaltu hin saalfatin ittiin boontaa siin jedha bara. Baran siin saalfadhee miti siin boona yoomiyyuu. Siin boona laakiin zim jedhanii waajjira hojii mootummaa hin seenan laa. Tokko waajjirri mootummaan kana fudhatu. Si jamar ati hojii mootummaa yoomiyyuu hojii mootummaa hojjechuu maaliif si barbaachisa? Tokko ganama ijoollee keenya timirti beetii geessitee Dhaggeeffadhaa hojii mootummaa hojjechuu nama barbaachisu ganama ka'ee laalka. Zennetti jedhee kuulii diddibadhee chaappistikii diddibadhee gizaati mataa kee minaamin diddiqattee tottolfatta. Chaappistikii fa'aa si godha. Anillee boorsaa fannifadhee Sila akka kufrii kufrii maa akka tokko tokko Oi si godha. oi dhaggeeffadhu dura bochi. Dhaga'i abbo. Oi dura kana dhaga'i. Laal boorsaa fannifadhee. Aboo takka sin dhagahu maratti. Gadi rakkoo garis taasaa irra dhaga'i. Kophee kophee guddaa sana diddibadhee laal akkana tatta'a laal si wajjin deemuu fi qaama biraa waan diree. San waajjira keessaan hojjechuu barbaada. Waajjira keenya galuu hin danda'amu. Asha dhageessa asha. Maal waan ta'eef sila? Kottu asha nala keessa. Maal waan ta'eef? Waan nama uffachiisu naan naan eegina yoomiyyuu. Waan nama uffachiisu naan waan na cinqu naan eegine. Maal musi mufachiisu? Saraatanyaa qaxaran mana keenyatti. Gisee galee laallu kafee namarra godhannee laalka. Nu lachuu teennee nyaanna. Maal rakkoon jira? Na dhageessa. Yoomillee sanani hojii mootummaa hin yaadinii sin jedheera. Si Maal jamar waan hojii ta'eef? mootummaa illee seenuudhaaf tokko leenjisii barbaachisaa leenjitee hin qabdu. Ani kan nan tasmaamu nan tasmaamu. Silaatama Nan tasmaamu. maaltu sin tasmaamalee? 500,000 yoo barbaade birrii hin kennaaf waan bira maal barbaade? Ati birrii kennitee sammuu kan kee boqonnaa sammuu argata? Ani maal akka hojii haa hojjedhu akka barbaade tatta'ee haa galu malee rakkoon hin jiru. Akka barbaade hojjettu akkam. Ani isinitti jedhee waajjira hojjedhee laalka galuu barbaada. Namichi fayyaan qaba. Kana maara cinqii mana qabattee na hidhe malee kun natti fakkaata. Siyaasaa yoo nafsi jiru kun Ndi maal jechuu keetati? ati akka ani sanaa jedhee laalka si wajjin qarar qarar jejjechaa deemuu barbaade. Si wajjin ati as jammar ganaa bashannana barbaadda malee ikonoomikaaliif guddisuun barbaaddu ati. Arabbaa achi islaamota dhibban jiraannu. Ekonomikaalii maalii yoo jenne waggaa meeqa biyya arabaatti gubanne hin gaafa achi bakka ammoo achi. Kanaafuu waan bar ati hojjettee argattee mallaqa ammallee hojjettee jiraachuu hojjettee argachuun barbaaddu. Annaan hojjedhachaa arabe. Innaa hojii mootummaa hojjechuun biizinasa mataa ofii sochoosu moo hojii mootummaa hojjetutu irra caalame? Abboon irraa dhiiskaa kana gana suuqii qabanne meeqa as kenni achi kenni awwaara meeshaa qaqqabataa oolu achi nurraa dhiisi. Ati awwaara barbaaddu iskiriiptoo qabattee akka ooluu barbaaddu. Ee. Dasuma hin jedhume. Mee waan takka si hima. Hojii mootummaa yoomillee yoo boqonnaa sammuu si deemara boqonnaa barbaadde asitti illee hojjetin ani haala ni mijeessa akka ofii kan kootiif hojii mootummaa san gadhiisee nan hojjedha ati dhiisinarra. Akka gadhiisu barbaadda ee akka dhuunfaa hojjechuu barbaadde si jamar bu'aa qabeessa kan ta'ullee namni hojjetu hojii dhuunfaa hojjetee. Dhaggeeffadhu laal mara akkana godhi akkana godhi ati bakka keessa nagalchiiti ati nigdi nagalanne achiin hojjedha bakka keessa buusee. Haadha nama raachuu barbaadde. Namichi fayyaa qabu bakka keessa nan buusanii siin jaaba. Akkami si buusan leenjisi barbaachisa jammar jamii kan leenji'anii. Bakkuma keessa sin itti karaa halkaa iyyuu itti gadhiifnee laalta. Akkasitti nama buusanii okkee. Aboo ati ati xiqqoomallee yaadda. Wallaahi natti taphataa irraa. Sani maal ani maal maal takka na kolfisu beekta? Kaayyoo kiyya ka ati taraddaa'eera. Osoo waan fedhe jedhee ka ati irraan fudhanne kan na kolfisaa waan bira fakkaate. Ati har'a mataa mana nyaata. Dursumaa waliin mari'annee maaltu si dhiisisiisee? Ani assaaba san qayyaree hojii dhuunfaa hojjedhu. Hanga'ee natti hin kaaqin bakka. Osoo makiina Ishii iyyuu natti hin naa kaaqin. bittee naan jettee hojjedhu. Natti hin kaaqin ishii. Illee kalaas nama biraatti illee ta'uu na seensi jedha malee ani iyyuu mootummaa hojjedha malee iyyuu hojjedha jiru. Hojii mootummaa, hojii mootummaa, hojii mootummaa maal jettaa ati mataan kan kee hojii mootummaa. Sanuu hojii mootummaa sanuu wanta qallaalii kan hunda akka ta'an san seenka. Dirqama biiroo irra qaxaru qaban malee. Qulqulleessitu naamni ganaa ta waraqaa qabattee gadi Eenyu deemtu. si gorse kanarra? Qoy ta waraqaa Qoy qabattee hiriyaa gadi ta'e deemtu. hiriyaa ta'e tamtu si gorse tamtu dhufee. Mosee bilbilte. Ani sammuun tiyya hiriyaatii yana caalte. Hai. Sammuun kan kee hiriyaa ta'e si caaltu wannummaa waliin haasofneen alatti har'a maaltu keessa si deebiseetiniin? Har'a hojii mootummaa, hojii mootummaa, hojii mootummaa malee sanuu waajjira keessa malee. Bakka kan harkaan alaala inni immoo. Eshi waan gootu dhageessa. Qoy na Waajjira keenya dhageeffadhu dhaqina qoy. duuba gaafadhu yoo si barbaachise. Waajjira keenya tasuma tasuma nama duuba gala hojii qabu mallaqa kennitee galuu hin dandeessu tasumallee. Aayaa sun rakkoon qabu achi haa ta'u gaa. Allaal jaartuma jaarsa wajjin hojii mootummaa deemtee hojjette. Gisee galtu hojii laa. Kanaaf si qabee jechuudha. Gisee galtu laa. Sana fata zana jechaa galtee. Gisee galtu. Karoorri kan kee karoora zanaa fataa jechuuti malee karoora dalagachuuti miti yeroo malee. Awwaal irraa dhiisi gaa cinqii birri mataa sila amata dhibba jiraannaa siin jedhee bara. Ati kanaafuu deemi gali yoo si galmeessan. Aayaa Yoo si galmeessan ka'ii deemi gali. aayaa hin gala bakka rakkoon hin jiru. Anaan duuba galuu barbaadaati. Anaan duuba hojii hojii sana hojjechuu Ana barbaada. eeyyamuu diddee maal si godhare? Akkam si godha? Taa'i kaa. Eeyyamuu diddee. Taa'i kaa mana minjikira hojii hin hojjetu maal rakkoo? Nutti hin taphachuu abboo akkasiisu. Hojii dalagaa dalagaan dhuunfaan taphachuu hojii Nutti hin dalagaa mootummaa. taphachuu inni. Isinitti hin taphachuu? Eere ba'aadha. Sijjamar duraanumaa sijjamar duraanumaa ati ofii kan keetii hojjettee jijjiiramuu hin barbaaddu. Odoo ofii keetii jijjiiramtee hojjechuu barbaadde maal goota waa'ee hojii mootummaa mi hojii mindaa jedhanii eeggatan. Zana fata firaankidha. Daawwattoota keenya kaniin aaree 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 waan ta'u dhabee jira. Mee akka isumarraa gaafadhaa waan Maal itti goota dhagahame. viidiyoo kana gadi hin dhiyeessu? Aara bannaatti gadi hin dhiyeessu viidiyoo kana malee gadhiifamu iyyuu hin jiru. Gadi hin dhiyeessu dhugaa. Taa'i taa'i bannati yaada. Kanaa miti gattaa viidiyoo irra deebitee hojjetta kan bira hojjetta viidiyoon firaankii kanaa miti. Bacarraa fi biraa yeroo jenne firaankii taateerta maaltu akkasitti dhagahame bicha qootu daawwattoota kiyyaaf himi hayi jedhiin. Hayi sana fataa jedhee deemuu barbaada. Namoota dhibba hin jiraannu bulu. Hojii mootummaa naan jettee firaankii nama hojjette. Laali kan kophee ol qorra baane. Kophee ol qorra baatee fataa zanaa fataa zanaa jechuu barbaadde. Illee bannatu waan sitti dhagahame bicha naa maal mi maal maal. Egaa hordoftoota keenya baay'ee na rifachiisteerti. Maaliif ani Aishaan shakkee dhugaa yaada kennu bakka itti jettetti. Yaada kennu miti amma garaan kiyya lapheen torba na dhaataa jirti. Maaliif maal taate? Shanta zanaa fataa kophee ol ka'aa diradhee fataa zanaa. Ani yoo dura Dhagahame ani kana jechuun kiyyaaf mee. ani yaadne natti dhagahame jechuun kanaan dura wanni waliin mari'anne egaa hojii mootummaa karoorumallee mataa keessallee hin qabu yaada kanallee natti eekaaf ta'ee hin yaadne tarii mootu deebisee immoo waa waliin mari'annee murteessinetu jira isa dhiiftee gaafa ati irra deebitee fataa zanaa jetta naan jettu hayi bicoon tunis mu dhugaatu mee jedhee gamaa gamana gamaa keenya. Hunda fayyaa qabdu shakkite moo? Maraadhee jechuudha. Na argatteerta lamaan nyaama mirkoofteerta. An kalatti isa yaade malee irra na yaadne har'a piraankiin marsaa Naan ka'ee jira. si mirkaa'ee jira. Ayyee hordoftoota keenyaa har'a akkanatti gadiin piraank irratti hojjedheera. Kanaa miti gana akka kana caalu ka aarsee fiisisuu naamun hojjechuudhaaf yaada qaba. Waan haga ammaan wajjin turtaniif baay'ee baay'ee isin galateeffadha. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti share, like, subscribe gochuudhaan nu faana turaa isiniin jedha. Haga ammaan hojii turuu keessaniif guddaa galatooma. Baay'ee baay'ee.